Kana yoo qottes, yoo bishaan itti gad naqxes, yoo irra deemtes hin qulqullaa'u jechuudha. Isiniif galee? Ilmi namaallee akkasi qulqullaa'uu hin danda'u. Ejaa biyyoo irraa uumameef jechuudha. Kanaaf nama amanuun hedduu ulfaata. Innaa maal isiniin jechuu barbaadeen duratti viidiyoo tokko niin gadhiisa isiniin jedheen ture. Viidiyoo san immoo xiqqoo sa'aatiin hin geenye isiniifan hin gadhiisa deebii quubsaa ta'e isiniifan hin kenna. Garuu nama amanuun heddu takka ulfaata. Akkasumallee namoonni immoo jecha namaa amananii waan ta'e namaan jechuun ninjaa I don't know. Garuu haa ta'u malee immoo kana hunda jechuunis bari hin barbaachisu ture. Teetilleen wallaahi sumunii takka si godhuu hin dandeessu. Uqsim wallaahi siifan kakadha yaa obboleettii tiyya qaali. Yaa haadhoo tiyya dhaggeeffadhu dhaamsa kiyya kana hin tuffatin. Qarshii takka sii kennuu hin dandeessu. Wallaahi wallaahi wallaahi. Hiriyaan ati irra jaalattus hamma feete jaalattullee waan abbaan mana keetii sii godhuu danda'u takka sii godhuu hin dandeessu. Ukhti tiyya qaali tana qalama qalama diimaadha. Sararii fuudhadhu. Waa takka illee si godhuu hin danda'u jechuu barbaadeeti. Waan abbaan mana keetii si godhu hiriyaan tantee dhiisee ummaan tanteetii si godhuu hin danda'u. Obboleettii tiigaalee shamarran keenyaafin dhaamsa dhaama. Ishii ganaa fuulduraaf illee bultii ijaarratu deemtutti illee dhaamsa kiyya kana hin tuffatin qabadhu siifa nama obboleettii tiyya qaali. Lammaffaadha hangamillee yoo baay'ate xiqqaatu guddatus Keessaa'u inda fitinaan zabana kana keessatti babal'atu irraa kan ta'e fitinaan zabana kana keessatti babal'atee yoo abbaan manaa mana keetii fitinaa san sodaatee yaadha mana tiyya akkana ta'e fitinaa fitinaa. Sammuun teessan gad deebitee miilaan ol deebitanii sammuun lafa yaa'aa jirtanii samriinaan kunoo isin dura jirti laa intal annarraa buusi girrisaa kee Sii galee habiibti tiyya ani wanni ani jee akka ijoollee Oromootti yoo wal jaalatan rabbi walii haa kanu. Yoommoo inni jaalatee isin jaalate isin qabanne kun dirqiin taatu qofaan jeen. Nasraa akkana godhe Nasraa akkana godhe uummanni hooqattoon kunoo Samriinaan hin fadhu jette narraa gabbu'aani feetu haa heerumtu feetu haa dhiistu. Dubaa maaliin sii godhee maaliin sii godhee narratti ililchitaadha dhiiraa waraa jaallezzaa baxabal isheen hin Buloo godhi. mabeetti. Buloo godhi. Eenyu bilaa godhu? Nama sirratti hir'isuusa. Siin baane malee. Ati maal na goote ummata kee ummata kanaa natti koommantiilee hunda dhaqee argee waan isaan barreessan sila argite samriin asi garrama. Haa barreessanii gaati nama guddaadha maaliif koomentii ilaalta ani ani yoo ta'u ani egaa. No, gastii irra bulan edaa tiktookii biraatiin hin laalaa bulle beektaa? Edaa ummata gurguddaatu siitu dhoorkee jaanii intalti intalateetiin nuu kana jedhanii na dhufanii bar samriin haayi. Maal Ayyaa bar gruupii na gootanii bar haasoo hin eemi waan ilmi namaa tokko haasoo haasoo hin eemiti. So ani ammaan tana Ani ani bar qiyaamummaan nu buute Ismaa'eel afaan Oromoo seene yaa boora Kan jiru jaalaltummaan Oromoon fuudhii hiiki namaan jettu na isaa dhufteedha wanti na rakku jirtu. Haa ta'u namni hundi waan itti fakkaate ja'uu mirga qaba sanii san nu galchu immoo garuu ani aboo ammas dubbuma san irra deebinaa minarraa dhiise kana sama fataa jechuuf hin dhufe ani fataan jee baha bakka taasiset karaa ishee gaanii. Bagaan godhe eeyyee maal fitte. Muuziqaa nutti bani bakka. Siifin kennaa onnee tantoo waan barbaadde maraa. Nan argatu. Waan barbaadde maraa. Osoo jiru hin gadditu naaf jaaltamte. Sumaaf sumaafi siifi. Sumaaf sumaafi siifi. Sumaaf sumaafi siifi. Sumaaf sumaafi siifi. Sana geema akkamiin namatti ergatanii? Mee wallaahi ji geemara ta'uu barbaaddeeti. No wallaahi geema akkatti ergatan kiyyan qabu guututtuu akka ta'e hin beeku tiktookii maal ta'e? Samriina abdeet goote silkii Ee yoom? kalee malee gadda. Abdeet goote akkasii akkas namatti haaree namatti ta'a. Laali gaa bakka set game game bakka jettu laali. Waa girrisaa kiyya comment maaluma jetti? Yaa Rabbi kiyya comment, yaa Rabbi Oromoo nu qaceelchi, yaa Rabbi, yaa Rabbi Oromoo qaceelchi. Waan beektan. Haa, amma maal jetteen, maal jette? Muuziqaa nuti banime, waan tokko dubbachuun barbaadu ani. Sila amma inni waan ati haasoo sitti hima ture bar. Laal, waan isaanii ani kalee eeduma eeda interviewin gisee baatu ani akka baate, wallahi kalee ka dalagaa irraa dhufnaan waan rafe beektee, eedas giseen si naafeeti gastii irra jiru san nyaata nyaachuun turre nan agarre. Waan rafe leeyii keessa silkiin na haaste giseen kan iskuul dila kana hayi maaltu maalti, wallahi namumaa waate nama feemisa tokko du'een si'ee, wallahi. Maal jeetiin fiiga kun miidiyaan guutuun kaan na galabbata, kaan labbatichi na garagalcha, kaan miilan ol garagalcha, kaan dachi ganna deebisa. Haa, maaltu maal ta'e sanis focus jalatti hin goone, keessaa baheetuma nama kana dawwaletti dawwalee jechuudha. Haa, bar kana interview kenna, haa, interview eessarratti OBN hin jaane, okay, bahee way gammachuun ilaaluudhaaf ready ta'ee gisee dhaqu. Daqiiqaa 20 haasawni nuti haasa'u almost waan zaalamaatu ni taa'u, haas waan dheeraadha, interview dheertuudha si galee. Akkamitti waa maaliif murama si galee miti. Haasawaa sammuu silaa bikka bareedduudha muramuu qaba ture. Bikki isaan itti muran na jaalladha. Baga na jaalatte, an bagaan gammade, yemin mashkura maali, like maaliif muramu? Namni akka keetii na jaalachuutti carra qabeettiidha, bakkeetu sanfaa gadhiisanii bara akka waan isa kana gu agarte ati galateeffattee isa kanaaf hawwii qabduu godhanii bara. Jecha san naan hawaasni Oromoo wanni naa beekuu qabdan. Jecha san fayyadamuu kiyya dirqamaas si galee, because ilma namaati, mucaan nama waan ta'eef jecha oh wayna jaalachuu hin qabdu jechuun hin qaba amma akka No, no, no. beekanii. Sirra hin jiru. Na jaalattee na jaallatu. Because moraalii godhu jira kan inni akka kiyyatti anummaa waan isaa eegeetiin haasa'u jiru, akka kiyyatti akka rakkina akka wallaalummaa kiyyaa gaazii beekota waan ta'eef jecha. Akka kiyyatti waan isaa eegeetiin dhugaadha, na jaalachuu keetitti ani hedduun carra qabeettidha, of course jeetiin jiraanis, maaliif dhugaadha akkasiilleedha, ammallee kan irra deebi'ee isin Baga hamilee isaa eegi, wallahi Samrii tiyya galatoomi, bareedduu tiyya, wallahi thank you so much, wallahi hedduun sirraa gammade. Ani garuu akka uummanni keenya godhe kanaatti qona rifachiise malee haasawaa isaa wajjin haasawite hedduu takka natti tole, wallahi la'aziim jechuun kabajaa daangaa oliitii isaa goote akkasitti, wallahi billahi. Maali egaa, maaliif hamilee isaa tuquun feene, moraal isaa tuquun feene, ani na jaalachuu keessatti hedduun gammachuu qabaa, nama akka keetiitiin jaalatamuu kiyya carraa qabaachuudha, baga na jaalatte. Immoo garuu ani jaalaltiniin an sii qabu yoo jiraatte, ani feelingii siin qabu jaalala obbolummaa rabbii sanii si jaaladhaan ta'e. Takka Oromummaa walii qabna, lama Islaamummaa walii qabna naa beektu. So jaalala kanaan sii qaba malee ani jaalala akkas akkasii kan siif hin qabu. Gammadee innillee okay, ani akka obboleettii ni jaalladha. Obboleettii lamaan qabaa, innuma obboleettii sadi naa taate mana keessaa noota gammadee jechuun mucaan namaa. So as biratti an badiin balleessin hin jirtu, uummanni kan interview irraa mure isaan yoo feetan deemaa OBN homadhaan maaliif na homata isiin. Lammata deebi'itii bikka kana badiin balleessin hin jirtu, dirqama hin qabu ani dachaa isa jaalachuuf, dirqama mucaa kana hin beekuun akka tasaa yeroo biraatiif interview isaatii share na godhe baay'ee weena isaa. Viidiyoo waraabe takka hawallee akkana wallis tokko Ugaandaan jira gaafa san ni beektaa? Anaa share si godhe yaadu. Eegaan dhufee Mucaan kun sirba sii kannuu barbaada. Sagalee bareedduu qaba. Yeedaloon tunillee bareedduudha Anu jeetiin. comment san jala laal. Anaa share si godhe. Seenii yaadatta anas raan.